Yeroo takka takka yaqra'u ni qara'a alwaaqiyaat, suuratul waaqiyaa qara'a, wanahwihaa ta isii fakkaattu, min suwar, suurawwan irraa, fi rak'atayni, rak'aa lama keessatti, rak'atayni, rak'aa lameen subii keessatti qaaf qara'a yoo fedhe. Wa qara'a aydan min suurati xuur wadhalika san, wa qara'a ni qare min suurati xuur, suuratu xuur illee qara'e. Wadhalika san fi hajjatil wadaa, gaafa hajjatil wadaa suuratu xuur qare. Salaata kamirratti? Subii gadi hin lakkisin. Wakaana ahyaanan, yeroo takka takka ammaas, yaqra'u qaaf wanahwihaa. Nagarree dur biyya teenyatti, baadiyyaa biyya teenya, dur jummaa guyyaa jummata imaamni ka'eetuma qaaf qaree gattaa'ee ol ka'ee qaaf qaree kan fasara way fasara hin fasara. Ammallee ni dha. Mee laala obboleessoo, laala, mee laala, laala, waan kabiir bululeen dur nu goote laala. Bikim kasin malee. Laala hawaasa keenya kana afaan arabaan beeyne ka waan takka hin beeyne ol ka'ee qaaf irra qaree gattaa'ee qaaf qaree gabbu'a. Qaafuma tafte dubbiin laala maal beeka duuba uummanni maal balleesse? Uummata kana eenyutti gaafata maree? Hawaasni maal balleesse ree? Ulamaa'ii, sheekota, warra gartee ustaazota, warra kanaa rabbii gaafachuu ta'a. Warra kanaan gaafachuu ta'a. Silaa namni hin salaanne kaafira jedhanii gartee daawaatti godhanii qaata salaate namni. Qaata salaate namni. Akkanatti duuba gartee magaalaan cufti firdi jijjiiramee ammaan tan afaan Oromootiin gartee afaan kaan afaan Arabaatiin qaree amma afaan Oromootiin durarraa eegalee utubaa irra godhe. Akkasitti qoo namni wayyaa'ee beeka. Eeguma gartee amata 30 moo 20 maarree kana jechuudha. Bikim fasarre ammas hedduu. Bikim fasarre ammas. Ammallee baadiyyaa keessa bikin fassare ni jirti. Qaafuma qaraamtu mallee qaaf rabbitti fedhe. Jummaa dura faa fassaranii. Qulquleessuu laalme. Jummaa dura faa waa himaniituma fassaranii. Amma magaaluma irraa akkasii jira. Jummaa yeroo khutbaa san Khutbaan qalma fassara. jedhanii arabumaan oofanii irraa ba'an. Laa laa. Kabajaa dhufa waan irraa qabu. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه tana daliilfateetu Useymiin rahimahullah hawaasa tokko ka gartee afaan isaan beekaniin khutbaan godhamuu qabdi. Hawaasa tokko afaan isaan beekaniin khutbaan godhamuu qabdi. Warri gariin immoo waan jaan lakki ta duraa afaan arabaatiin qaraa taan afaan gartee kaaniin wanni godha. Akka gartee namni kun gartee afaan kanallee haa baratu. Immoo lafa gartee nama kee malee nam tokko hin jirre, hawaasni biraa ka afaan gartee kee qofaa yoo taate, quraana qaraa, hadiisa qaraa, afaan keetiin irratti gartee himi, qajeelottu waan isaan itti jiran itti himi. Kasi namni daftee wayyaawaa beeka. Kanaafuu wallaahi rabbi nu haa sattaru malee, rabbi nu haa furu malee, dubbii keenya fagoo. Aya. وكان أحيانا يقرأ قاف والقرآن المجيد ونحوها أكن فكات في الركعة الأولى، ركعة درات قرأ. وكان أحيانا يرو تكتك ماس يقرأ بقصار المفصل، أكا إذا الشمس كورت فا، قصار المفصل جزء أما كان دال صبح مثلا صلاة مصبي كنا إذا الشمس كورت كيف قرأ. وقرأ مرة إذا زلزلت في ركعتين كلتيهما. Subii ummataan salaateeti إذا زلزلت qaree rakaa duraatti, ol ka'eemmaa rakaa lama taarratti إذا زلزلت deebise. Dhiiroonii irraanfate jaa. Amma imaamni tokko dhufee subii rakaa duraatis إنا أعطينا qaree rakaa lamataallee إنا أعطينا qaree yoo salaamtaa baafate, oo kun obboleessoo salaata taphatee fiila. Waa takka jechuudha. Subiin gartee dhugaa dheertuudha. Gaafa garii gabaabsitee garsiiftu. Haa namni kun beeku. Gaafa garii kun wal lubu faaya qoraatee. Akkas jechuun gaafa garii jechuudha. Ayyaanan guyyuutiin maaliif ana وقرآن الفجر jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. تشهده الملائكة, malaa'ikaan gartee salaata subii fi asrii salaata jabaa beeku. Salaata itti gartee malaa'ikaan itti ol dabartu. Aya, kanaafuu kun olaal. وقرأ مرة إذا زلزلت. Fi raka'atayni kilteehima, rakaa lachuu suuruma takkiin tana deebisee jechuudha. Hattaa qaala raawiya, raawiin hadiisa kana odeessu si galee hanga ajaa'ibee laa adrii jedhe, anas ya rasuula sallam am qaraa dhaalika amdan, ni irraanfate moo beekaa qara'ee hin beeku jedhe. Eenyu qajooma? Raawii yeroo san jiru, sahabaa yeroo san jiru jechuudha. Gaafa san rasuula islaami irraanfatee rakaa lamadaa irratti izaa zulzilati tiidhee moo beekaa qara'ee irraan beeku jedhe. Hin gaafanne laa, silaa gaafatanii nasiiba carraa argatanii silaa gaafatan bari waan biraan dhabamtu beeku. Amma beekaatiin godhe, ammaaniin irraanfadhee silaa adda baati jechuudha. Silaa adda baati. Aya. Amma walii gallee miti. Kanaafuu yeroo takka takka illaa suuraa gaggabaabduu kunoo asan daranii as deemaa. Waqaraa marratan fi safar qul a'uudhu bi rabbil falaq. Waxyiin dalaga malee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irraan fi wayii dalaga. Waahi. Saniif hunda irraan. Waahi. وقرأ مرة في السفر، سفرت مال قرأ سورة الفلق تنا قرأ كنا قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. قال سفرت صلاة صبي، صلاة صبي. Kanaafuu ati subii gartee feetu masgiidatti imaamni gaafa garii gabaabduu takka isa qara'ee wallaalaan duubaan dhaabbatu kun haa baru. Maal banaan subii nuti akkatti beeynu quraanuma dheera beeynu. Akkasumas dhugarra guddaa akkasitti dheera beeynu. Gaafa garii immoo ahyaanan suuraa gabaabduu imaamni yoo qara'e waa takka ni jirtii gartee beekuu qaba. Amma nuti immoo ni tatteenyuuf wama akkanaa tana baruufi akkasii bal'aan amma laala. Amma rasuula islaamii kun olaanaa suuraa gaggabaabduu tana keessa qaree salaata subii kanaa ilmii takka tunumma gartee uf beekumsa tokko jechuudha. Beekumsa jabaa gartee. Nama gartee yoo ati biyya biraa dhayitee imaamaa gabaabsee qare yoo gartee namni jee lakkii booni jirti illoliin jettee ittiin taa'e jechuudha. Illoliin jettee ittiin. Haya, waqaala li'alqamati لعقبة بن عامر، وقال وانجين لعقبة بن عامر، عقبة بن عامر وانجين رضي الله عنه: اقرأ، قرأ في صلاتك، صلاتك خيزت معوذتين. معوذتين لين فين؟ سورة الفلق في سورة الناس. صوبان قرتي لبيد بن أسم ني ابن بيتا. لبيد بن أسم رجل من اليهود، لبيد بن أسم رجل من اليهود. لبيد كن إسلامي فكيزين inni yahudaadha. Mucaa yahudaa tokko jira ka rasuula salawaatu rabbi salaamu alayhi tajaajilu, ergamaa rabbii tajaajilu, kaadima rasuulaa salawaatu rabbi salaamu alayhi. Eenyutu mushuxa rasuulaa dabarsee kanne? Mucaa kan mucaa yahudaa kan laalame. Yahudaan tun intelligence gartee basaasa yahudaan taphatini akka mana cufa seenan agarte hin dandeessu. Basaasni gartee yahudaan qaxara kamma addunyaa godhu jiran laala. Awurooppaa tana, Ameerikaa tana, maal tana cufti harkasii jira laaladhu. Mucaan xiqqaan kun mushuxa gartee rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi rifeensatti filatu dabarsee kannee rifeensa san irratti gartee sihirii godhe. Labiid ibnu Asam sihirii godhee timira gartee banii eenyusa achi jalatti qotee awwaalee kute. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi laaffatee sihiriin akka malee goote. Waahii immoo ajaa'iba waa akkatti irraa tiisa. Waahii garatee irra qaraamtu sirritti irra dhufti, quraana sirri qaraa, sirri daawaa godha, gara biraa immoo daddabate. Akkasit duuba Jibriilii fi Mikaa'el dhufan. Rasuulaa laaffatee ciisu. Jibriil gara mataatiin, Mikaa'el gara miilaatiin dhufanii tatta'an. Maleekaan lameen tun maal ta'e gurbaan waliin jaan. Rasuulli ni ciisaa rafu jira, ni dhagaye. Ammoo nama tokko kara funa garree horiin dhagaya, namni reefu asii nama asii hawaa miti jaa. Namni maal ta'e gurbaan? Maxbuubun. Siiriitti godhame. Eenyutti godhe? Labiid ibnu Hasan. Maal irraatti godhe? Waan akkanaa akkanaati. Eessatti awwaale? Bika akkanaa akkanaati. Maaltu dawaa? Suuratul Falaqii fi Suuratul Naas irra qara'anii irraa hiikan. Laal. Irra qara'anii irraa hiikkate doktoroota beeku. Qabatiin si galee intelligence gartee dheerinnetii jajjabduu Jibriil faan taphatiniin gaafa gartee intaloo gartee Labiid ibnu Asam wanni eenyu haati ibnu Abi Baltaan gartee wanni katabee guftaa keessatti isiin gurteen waraqaa gartee warra makka deemtu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Jibriil achi ergee si galee achitti gad dhufee gartee dafi dafii dhaqqabi irraa fuudhu ja'uun warri kun warra jajjabaa akkasitti duuba gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Aisha Rabbiin gartee narraa hiike kunoo bika akkanaa akkanaa timira akkanaa achi baasee bishaan keessatti darbee timirri goggogee daaraa ta'e timirri eegas booda jiidhe bishaan keessa gizee darbu bishaan dhiiga deebi'e. Sigalee siiriin baddu siiriin akka malee baddu. Sirrii halkanii galgalaa ganamaa yoo goote yoo qacu salaate sitti hin taatu. Tanaaf mu'awwazateenii tana yeroo hedduu qara'ee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi tuttufatee qaama cufa dibatee rafa galgala. Siirii yoo guyyaa si godhan sirraa eeggatti. Sirraa eeggatti. Qara isii tana gartee fitti wanni godhe ayatul kursiis qara'i. Hedduu takka gartee dawa. Ayatul kursii yoo qaraate gaa koomaandoon si eegaa bulaa halkan. Ati ufteetuma raftaa. Mana kee kana gartee warra kofiyaa diimaa, warri maarree, warri maxarayyas achi haa taa'u, warri kaan achi haa taa'u, ati achi wanni jettaa nagayaan gartee poolisiin jiraa yoo koomaandoon ni jirti bakka. Ati ayatul kursii qaraanaan koomaandoo gartee sheeyxaana irraa waamee karaa isaa si ayatul kursii si tiisa. Wanni takka isinitti hin dhiyaattu jedhamee ayatul kursii qareera. Waa takka. Ibliis eegasitti hin dhiyaanne ilmi namaa maal si biraa godha? Isa ka wayii hin deemu. Tokko sitti hin dhiyaatu jechuudha. Yoo itti amante dubbiin akkasii. Haaya. Waan jeen duuba iqraa qarai fi salaatika almu'awwazatayni qarai. Suuratul Falaqii fi Suuratul Naas. Famaa ta'awwaza muta'awwizun famaa ta'awwaza hin maganfatu muta'awwizun maganfataan bimislihima fakkaataa gartee bimslihimaan eenyu fedhu Suuratul Falaqii fi Suuratul Naas. وكان أحيانا يقرأ نقرأ بأكثر من ذلك yeroo takka takka immoo sanii olitti suuraa dhadheertuu qara. Fakkaana yaqra'u 60 aaya fa akthar, aayata 60 ilaa hanga gartee 70 ilaa 100 maalitti qara, suuraa dheertuu qara subii irratti. وكان أحيانا yeroo takka takka يقرأ نقرأ بأكثر من ذلك sanii olitti qara. فكان يقرأ 60 آية فأكثر، آية 60 يول يجو. قال في بعض رواته، قال نجام في بعض رواته، لا أدري راوين، في إحدى ركعتين، لا أدري بيخو، في إحدى تكا غرتي ركعتين لمن الرا أو كلتيهما، ركعة tokko keessatti 60 qaraa moo moolamee san keessa qaraa أو كلتيهما moolachuu keessatti aayata 60 san qaraa irraan beekuu jedhe. Yoo aayata gartee duraa qaree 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 50 yoo qaree, rakaa lamataa irratti aayatuma shan jaha qofa qaree jilba qaba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam.